Down, down, wayya. Oromoo jirtu, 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 waan takka jechuu barbaada. Nu hawaasni Oromoo addunyaa kanarra jirru ka hiriira nu baase gabrummaadha malee dhaaba kamiyyuu yookaan ammoo gareen tokkolleen akka hin ta'in nuu beekamuu qaba. Akka miidiyaa irratti maqaa nuu kennanii Oromoo TPLFtu baasaa, Oromoo kana baasaa miti. Oromoo dhiiga Haacaaluu, hoggantoota keenya hidhaman, ilmaan Oromoo biyyatti dhumaa jirantu hiriira nu baase. Akkasuma akkasii miti. Akkasuma akkasii miti. Yoo TPLF miti, abbaan fedhe jinniin samiidhaa irraa gadi bu'ee qabsoo Oromoo deeggare hin ifitti qabna malee ofirraa hin ariinu abbaa fedhe. Garuu Oromoon gabrummaatu nu baase malee dhaabni nu hogganu, dhaabni nu bitu hin jiru. Akka Haacaaluun jedhe Oromoon qaaliidha, gabrummaan ummata maallaqaan bitamuu miti Oromoo irratti. Akkasuma akkasii ni jala. Hoggantoota keenya gadaa dhiifamanii. Hoggantoonni keenya gadaa dhiifamanii. Gadaa dhiifamanii. Yoo hoggantoonni keenya gadi hin dhiifamin nullee hiriira hin dhaabnu. Nullee hiriira hin dhaabnu. Nullee hiriira hin dhaabnu. Qeerroo biyyaa, isin bira jirra. Waa hundaanuu, maallaqaanis ta'e mootummaa alaatiinis ta'e isin bira jirra. Biltsiginnaan kijibduudha. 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 Oromoon biyya alaa jiru. Warri keenya duraan akkana waliin lallabaami. Ispiikar hin jirre jechuudha. Maqaan nuu kennamu nurraa dhaabatuu qaba. Maqaan Abiyyi kijiba miidiyaa irra bahee Oromoo biyya alaa jirtu akka waan TPLFiin ajajamuu godhee, akka waan dhaabni biraa nu ajajuu godhee haasa'u kijiba irraa dhumaati jechuudha. Namni kamuu alaabaa garaagaraa sabaaf sablammootaa asitti argaa jirra. Namni dhufee qabsoo Oromootti makame kamuu ni qeeballa. Nu qeeballa. Kan qabsaa'aa jirruuf sabaaf sablammoonni hunduu akka qixxee ta'aniifi malee Oromoon sabaaf sablammoota cunqursuudhaaf yaadu tokkolleen hin jiru. Hin jiru. Hin jiru. Kijiba dhiisaa. Biltsiginnaa kijiba dhiisaa. Oromoon if danda'aadha. Qabsoodhaan if danda'aadha. Biyya sanii miti, Afrikaaf gaya. Yoo barbaaddan abbaa keessan gaafadhaa. Isiniif himaa ture Mallas. Gaafa Oromoon ka'e nuyi mitii jedhe Mallas. Afrikaan hin deebistu jedhe. Kanaaf abbaa keessan irraa hanna qofa osoo hin taane waan inni isinii dhaabellee fudhadhaa, irraa baradhaa. Nu haqaaf falmanna, haqaaf dhaabanna, mirga keennaaf dhaabanna. Mirga namaan tuyne, qabeenya namaan tuyne, dachii namaa hin saamne. Oromoon dachii ifii irratti du'e, qabeenya fi saamame, mirga fi dhabe. Gaafiin Oromoo mirga walqixxummaati. Gaafii abbaa biyyummaa, haqa Oromummaan qabu nuu haa deebi'uudhaati. Yoo sun hin deebine biyyi sun nagayan argattu. Akka Abiyyi deemu kanatti biyyi sun diigamuuf taati, diigamuuf taati. Mootummaan ummataaf yaadu waan ummanni fedhu godha. Mootummaan ummataaf hin yaadne ummataan daldala. Fakkeenyaaf ummata amantiin walitti buusa, ummata gandaan walitti buusa. Kuni gocha maafiyaati, gocha maafiyaati. Mootummaan ummataaf yaadu rakkinni yoo jiraate iyyuu ukkaamsee. Akka sabni walitti hin buune. Dursee ummata walitti fida. Walitti fida. Kanaaf gocha Abiyyi godhu. Gocha Abiyyi godhu. Gocha Abiyyi godhu. Gocha biyya diiguuti. Gocha biyya diiguuti. Akka amma arginu kanatti Abiyyi biyya diiga. Abiy must go. Abiy must go. Abiy must go. Abiyyi gadaa dhiisu. Abiyyi gadaa dhiisu. Abiyyiin ka shuume ka Araa Kiiloo galche Oromoodha. Qeerroodha. Qeerroodha. Kasi buusu Oromoodha. Kasi buusu sabaaf sablammiidha. Sabaaf sablammiidha. Yeroo miidiyaa irra teettee qabsoo Feesbuukaa jettu sani nusitti kofallee, nusitti kofallee. Matariyaasa kam qabattee, bombii kam qabattee Araa Kiiloo seente? Nuu deebisuu dandeetta? Qabsoo qeerroon gootee fi qabsoo diyaaspooraan godheen Araa Kiiloo seente. Yoo deebii isa ummataan deebisne, yeroo xiqqoo booda, yeroo xiqqoo booda gadhiiftee, salphattee, lafarra harkifamtee akka warra gabroonfataatti dabamuuf taata. Yoo garuu amma daftee deebite, yoo gara ummataa daftee deebite, chaansii xiqqoo seeratti dhiyaattee, mana murtiitti dhiyaattee, seeraan gaafatamtee hidhamuu yookaan akka manni murtii sitti murteesses hiree san argatta. Yoo san hin taane, salphattee reeffi kee lafarra harkifamuuf ta'a. Nu Oromoon እኛ ኦሮሞች፣ እኛ ኦሮሞች ዘረኛ አይደለንም። ዘረኛ ብንሆን አብይን እንደግፍ ነበረ፣ ኦዲፒን እንደግፍ ነበረ። ኦሮሞ የሚቃወመው ጨቋኝን ነው። ማንም ሆነ ማንም፣ ማንም ሆነ ማንም እኛን የሚሰጠን ስም አንቀበልም። ማንም አያዘንም። ቲፒኤልኤፍ እንደሚያዘን አስደርጎ ፕሮፓጋንዳ የሚነዱትን እንቃወማለን። ማንም ተጨቋኝ ብሔረሰብ አንድ ላይ ሆነን ግን ጨቋኝ መንግስትን እንቃወማለን፣ እንቃወማለን። አብይ አህመድ ያቺን ሀገር የመምራት አቅምም ሞራልም የለውም። በፊትም አስጨፈጨፈን፣ አሁንም ጨፈጨፈን፣ ገደለን፣ ሰረቀን፣ አዋቂዎቻችንን ጨረሰ። አብይ ይልቀቅ! አብይ ይልቀቅ! አብይ ይልቀቅ! አብይ ይልቀቅ! አብይ፣ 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 አብይ። ምሁራን አስረህ በቀፎ አንተዳደርም። ምሁራን አስረህ በቀፎ አንተዳደርም። ምሁራንን ፍታና በእነሱ ተመራ፣ በእነሱ ተመራ፣ በእነሱ ተመራ፣ በእነሱ ተመራ፣ በእነሱ ተማር፣ በእነሱ ተማር፣ በእነሱ ተማር፣ በእነሱ ተማር። Galatoomaa isin. Nuti eenyuufuu hin ergamnu, hin ergamnu. Kan nu baase dhiiga Hacaaluu, dhiiga Oromoo, dhiiga qeerroo, dhiiga shamarreen keenyaa jalaaf baane malee namuu nu erguu hin danda'u. Abiy Ahmad, Abiy Ahmad, qeerroon Arat Kiiloo amma si baasa, si baasa. Biyyattiin oduun hin bultu, hin bultu. Biyyattiin beekaan buluu qabdi, qabdi. Abiy beekumsa ta'ee homaayyuu hin qabu, hin qabu. Abiy, Abiy, Abiy ajjeesaadha. Abiy, Abiy ajjeesaadha. Abiy kaleellee har'allee ajjeesaadha. Kanaaf sirna naftanyaa biyya san keessaa ni buqqisna, ni buqqisna. Down, down, we. Okay. Down, down, wayya. Abiy must go. Abiy must go. Abiy is a killer. Abiy is a killer. Abiy, he doesn't deserve a Nobel Peace Prize. He doesn't deserve a Nobel Peace Prize.